Tole nagaa waaqayyo siniif haa baay'atu obboloota koo hordoftoota YouTube chaanaalii kootii kan taatan akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa kooti galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u baga jiraattanii baga jiraanni walumaan baga yeroo kana geessan isiniin jechuun jaaladha. Akkam jirtu jajjabaattuu hojiin qilleensi haalli jiruuf jireenya maal fakkaata ana bira hundumti isaatu gaariidha galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u simbira saga gaarii ta'e immoo waaqa irraa abdiin qaba. Egaa waaqayyo jennaa yeroo kana geenye waaqayyo nu gargaare jennaa yeroo kana sa'aatii kana geenye gargaarsa waaqayyootiin guyyaa kanaaf sa'aatii kana geenye waaqayyo ulfaatu maqaan isaa kanaaf waaqayyo isa nu gargaareef immoo baay'isnee isa galateeffanna gargaarsa waaqayyootiin as geenye hundumti keenya iyyuu kanaaf waaqayyo ulfaatu jechaa buloonni YouTube chaanaalii kiyyaaf haaraa taatan immoo subscribe like share naa taasisaa isiniin jedha buloonni immoo natti dabalamaa jirtan welcome baga nagaan dhuftanii baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja iddoo guddaan isiniif qabaan isiniin jedha obboloota koodha. Egaa hojii hojjennu keessatti immoo wal jajjabeessuun wal gargaaruun waliif dhaabachuun baay'ee barbaachisaadha baay'ee murteessaadha waan ta'eef wantu na dhibee jennee bira darbuu osoo hin taane maaliif laata jennee gaafa itti ilaalle baay'ee barbaachisaa ta'a. Kanaaf isa kanaaf immoo wal jajjabeessuun keenya baay'ee gaariidhaan isiniin jedha obboloonni kana kallattii garaagaraatiin karaa garaagaraatiin wal jajjabeessaa jirtan ofumaa keessaniif iyyuu baay'ee tokkoon gammada yaadni keessan baay'ee namatti tola yaadni walii keessanii qabdan ilaalchi walii keessanii qabdan baay'ee namatti tola baay'ee nama gammachiisa. Egaa lammii hundumti haala kana osoo walii yaada ta'e jireenyi dhalootaa jireenyi addunyaa baay'eetti ija godhatanii tan yaada. Kanaaf jireenyi yaadni dhaloonni isin qabdanii baay'ee natti toleera dhugaa dubbachuudhaaf isinitti dabalamuu koofis baay'een gammadee jira isiniin jedha obboloota koodha. Maaliif nama gaarii wajjiniin yoo hojjetan nama gaarii wajjin yoo oolan gaarummaa ta'u badaa wajjinis yoo oolan baduu ta'u jechuudha. Kanaaf dhaloota yaada qulqullaa'aa qabu kana dhaloota yaada gaarii waliif qabu kana wajjin hirmaachuun koo baay'ee na gammachiisee jira jechuudha walumaa galatti. Kanaaf ulfaadhaa jabaadhaa ammallee hirmaannan keessan walii yaaduun keessanii kanumaan caalatti itti haa fufu isiniin jechuun barbaada. Kanaaf jajjabaadhaa waaqayyo immoo isin gargaara waaqayyo nu gargaara haala hunduma keessattuu waan jiruun immoo wal jajjabeessuu wal gorsuu wal dhaabuun barbaachisaadha. Kufaatii namaatti namni gammadu hin jiru waan ta'eef egaa kufaatiin keenya waanuma hin godhu dhaloota hin miidha malee hin gammachiisu waan ta'eef kufaatiin obboleessaa kufaatiin obboleettii nu gammachiisu nu gaddisiisa malee waan ta'eef kanaaf immoo akkam kufniif jajjabeessuu gargaaruun barbaachisaadha. Asumaan warra subscribe share naaf hin goone immoo subscribe share like naa godhaa na jajjabeessaa isiniin jedha obboloota koodha. Baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja. Kan biraa immoo YouTube'n kun irraa mura gaafii ganamiin maaliif ta'eeti maaliif narraa mura community narraa mura natti fakkaate. Deddeebi'ee narraa mura egaa uumaa miti yaa muratu innis nu malee waan biraa waan qabu natti hin fakkaanne isiniin jedha obboloota koo. Har'a immoo waan tokko qabadhee tan dhufee akkuma gaafiitti tasin gaafadha gaafii keessa deebina akka of gaafannee deebii akka argannu nan beeka waan ta'eef gaafii kana isinii dhiyeessu jechuudha. Irrattis hirmaannee yaada isaa yaada bal'aa waliin hirmaachuu dandeenya waan ta'eef akkuma gaafiitti isin gaafachuudhaaf kan dhufee jira. Innis maalidha jireenya kee milkeessuudhaaf maal hojjetaa jirta isa jedhudha. Jireenyi kee akka milkaa'uuf maal gochuu barbaadda? Egaa yeroo baay'ee xiyyeeffannoon koo onlaayinii kana qofa irratti illee osoo hin taane iddoo kamittuu jechuudha. Xiyyeeffannaan koo dhaloonni milkaa'uudha dhaloonni ija godhachuudha dhaloonni gatii dadhabbii isaa nyaachuudha jechuudha. Kanan hawwu kanan yaadus isa kanaadha. Kanaaf karaa kanaan immoo wal jajjabeessuun gaariidha. Dhaloonni kan ofirraafatan baay'een isaanii jiraachuu malu hin beekamu. Kanaaf yeroo tokko ofirraafanna numtiyyuu ofirraafachuun immoo kufaatti nu geessaa nu gaduma nu oofa malee ol nu baasu waan ta'eef wal dadammaqsuun yookaan wal kakaasuu wal yaadachiisuun baay'ee murteessaadha waan ta'eedhaafani jechuudha. Kanaaf wal yaadachiisuu dhumaafani malee isinis wal laaltaniiti miti kaayyoo keessanii. Hundumti keenya kaayyoo keenya wallaallee miti kaayyoo keenya beekna garuu yeroon itti dagannu jira garuu yeroon itti of dagannu jira. Yaada ishiitii yeroo hin jennu inni qabama yeroo hin jennu maaliif yeroo hin jennu jira waan ta'eef
Isa kanaaf immoo wal yaadachiisuun murteessaadha. Nu fayyada, nama tokko fayyaduu danda'a, nama lama fayyaduu danda'a isa jedhudha afaanii. Haala yerootiin wal qabsiisnee, haala kallattii garaagaraatiin wal qabsiisnee, haala hojiitiin wal qabsiisnee kaayyoon keenya yeroo itti irraanfannu jira. Maaliif milkaa'ina keenya yeroo itti irraanfannu jira. Isa kanaaf wal yaadachiisnu afaniisiniin jedha. Jireenya kee milkeessuuf maal hojjechaa jirta isa jedhu jireenyi kee akka milkaa'uuf jireenya milkaa'aa jiraachuudhaaf jireenya gaarii jiraachuudhaaf jireenya ija qabu jireenya furmaata qabu jiraachuudhaaf maal hojjechaa jirta kara fuulduraatti tis maal yaadaa jirta amma maal hojjechaa jirta kara fuulduraatti maal yaadaa jirta maal gochuu barbaadda duraan yeroo barannu akkas nuun jedhu barsiisonni keenya maal ta'uu barbaadda maal hojjechuu barbaadda maal ta'uu barbaadda nuun jedhu maalidha gara fuulduraatti kan ta'uu barbaadu. Ega baratteen boodatti barnoota kana immoo maalirraan ga'uu barbaadda jedhanii nu gaafatu. Nuti gaammoo yeroo isaan doktora taanaa, injiinaringii taanaa, paayileetii taanaa, waan akkasii barsiisaa taanaa, waan akkasii jenneetu deebisnaaf jechuudha. Isa sana keessaa kan ija godhatu muraasa. Garuu akkuma abbaan ofirratti dubbate ta'a jechuudha dubbichi. Jajjabaachuun gaariidhuma isiniin jedha. Kanaaf jireenyi keenya gara fuulduraa nuti warra irratti hojjenneedha, nuti warra kaayyeessineedha, nuti warra karoorsineedha. Kan boru ija godhatee argamu jechuudha. Kanaaf maal yaaddeerta kara fuulduratti jireenya kee milkeessuudhaaf. Inni lammaffaa immoo wanti humna kee fixaa jirtu, wanti humna kee itti fixaa jirtu fiixaan ba'iinsa fi milkii jireenya keetiif si gargaara. Har'a maal hojjattee wanti har'a itti dadhabaa jirtu, wanti har'a itti hojjechaa jirtu, wanti har'a yeroo kee itti gubaa jirtu, wanti har'a itti dadhabaa jirtu, wanti har'a humna kee itti fixaa jirtu boruuf milkaa'ina kee ta'a. Si gargaara milkaa'insa keetiif. Isa kanas adda baasnee ilaaluun barbaachisaadha maaliif hojiin nuti har'a hojjennu milkaa'ina keenya boriitiif nu gargaara. Boru itti boqannaa, boruuf jireenya ija qabu jiraanna jenneetoo har'a kan hojjennu sana ilaallee hojjechuudha. Isa bu'aa qabu taanaan itti cimnee hojjechuudha, itti dadhabne jechuudha. Hanga yerootiif. Garuu ija nuuf hin qabu taanaan boruuf nu fayyadu taanaanii waa'ee nuuf hin baasu akkasuma humna keenya dadhabbii keenya yeroo keenya itti fixu ta'a waan ta'eef jechuudha. Kanaaf jireenya har'a jirraannu hojii har'a hojjennu kana mootu boruuf nu fayyada, boruuf nu gargaara, boruuf itti boqannaa jennee hojjechuun barbaachisaadha. Egaa adda baafachuun gaariidha jechuu barbaade jiran asumaanii. Kanaaf maal yaaddee jirta si gargaaraa jira, hagamti yaaddee jirta, hagamti karoorfattee jirta. Kan boruuti immoo kan har'aa qofaadha. Iddoo kanarratti waan tokko wanti nuti dubbachuu barbaadu. Nuti yeroo hojjennu jireenya har'aa ilaala namoonni baay'een jireenyi har'aa kan har'aatti kan boruutti darbu miti. Garuu jireenya boruutti darbu jiraachuudhaafis immoo har'a yaaduun barbaachisaadha. Isa kana gaafan jedhu dhaloonni baay'een akkuma barbaadetti haala uffannaa isaa, haala dibannaa isaa, haala deddeebii isaa, haala fayyadama isaa mana keessatti illee itti fayyadamu. Karaa garaagaraatiin namoota kaawwanii wal qixxeeffachuudhaaf jecha wanta baay'ee keessa darba, wanta baay'ee raawwata akka humnaa olitti jiraata jechuudha. Inni kun immoo nama kuffisa malee nama hin jabeessu, karaatti nama hambisa malee nama hin qixxeessu jechuudha. Isa kanaaf immoo ilaallee kaayyeessine akka namaatti bulla osoo hin taane akka jireenya keenyatti, akka yaada nama birootti jiraannu osoo hin taane akka yaada keenyatti jechuudha. Yaadni keenya sun immoo qajeelaa ta'uu qaba. Yaadni keenya sun immoo karaa nu dabarsuu danda'uu qaba jechuudha. Boruutti nu ceesisuu qaba. Isuma har'aa qofa jiraannee darbu. Isuma har'aa qofa miidhagneetuma taruu hin qabnu waan ta'eef jireenya boriitiifis maaliif kan nu jiraachisu borii waaqaadha jechuudha. Garuu ta'uuyyuu immoo ofii keenya osoo dabarra ta'eeyyuu maatii keenyaaf ta'uu danda'a, dhaloota nu booda jiraniif ta'uu danda'a, maatii keenyaaf bakka dhala keenyaafis ta'uu danda'a waan ta'eef waan tokko hojjechuun barbaachisaadha. Egaa namni baay'een har'uma hojjetee har'uma fixuu, har'uma hojjetee har'uma itti tolee jiraachuu akkas barbaada. Wanta akkasii sun immoo nu fayyadu waan ta'eef isa kanarraa illee of hir'isuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf akka mana keenyatti ilaallee kaayyeeffannee karoorfannee isa boriitiifis akka nuuf ta'utti deddeebi'uun gaariidha isiniin jechuun barbaada asumaanii. Wanta nu fayyada jennu san immoo irratti hojjechuu qabna. Har'a maal hojjetteerta mee kana duraayyuu egaa bare'ee kanaa maal hojjetteerta hojiin ati hojjette maalodha lakkaa'ime hammam akka hojjette bu'aa akkamii akkasiif qabu jechuudha.
Kanaaf hojiin nuti hojjennu ilaaluu qabna. Guyyaa guyyaadhaan hojiin guyyuu nuti hojjennu ilaalamuu qaba. Maaliif yeroon keenya iddoo ta'etti darbuu qabu, karuma ta'etti darbuu qabu. Wanta hojjennu karooraan hojjechuudha. Maaliif kaayyoodhaan dhufne waan ta'eef biyyuma lafaa kanarraa yoo gaafa dhufnu kaayyoo keenya sana galmaan ga'uudhaaf waggaa keessatti guyyaa 366 yookaan 65 naannoo kanatti jira. Isa kana keessatti sa'aatiin immoo guyyaa tokko keessatti sa'aatiin meeqa akka jiru kaa sa'aatii 24 jira. Sa'aatii 24 keessatti daqiiqatu jira, sekondiitu jira. Isa kana gargar qoonnee jiraachuun baay'ee barbaachisaadha. Gargar qoonnee deddeebi'uun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif waan tokko hojjechuudhaaf yeroo keenya waanuma tokkicha sarratti gubuu qabnu sa'aatii tokko keessatti waan baay'ee hojjechuu qabna dandeenya jechuudha. Maaliif fakkeenyaaf bilbila kana gaafa qabne hammam akka itti fayyadamnu bilbila kanas beekuu qabna. Karaa kamiinuu sooshaal miidiyaa kamirrattuu sa'aatii kam hammam akka fayyadamnu beekuu qabna. Karaa kadhannaa keenyattis gaafa deebinu immoo daqiiqaa meeqa hammam akka kadhannu adda baasne maaliif baay'een keenya osoo matsaafumayyuu hin dubbifatiin gaafa miidiyaa irratti dabarsinee rafnee of dagannutu jira. Kun immoo ta'uu hin qabu. Kadhannaan hundee jireenyaati waan ta'eef hundeedha waan ta'eef hundee nu dhaabee nu jiraachisuudha waan ta'eef gara sanattis deebi'uun matsaafa qulqulluus dubbifachuun baay'ee barbaachisaadha. Hojii namoota irraan kana ta'e jechuudha. Hojii namoota si hojjennu mootuu yeroo keenya itti fayyadamne haala yerochaa ilaalle addaan qoqqooddanne hojjechuudha. Namoonni baay'een gaafa ilaallu hojima sana qofa irratti dhaabatanii yeroo isaanii dabarsuu barbaadu. Maaliif asii madaamiin na yaamti yoonan kana xumuree san biraatti na dabarsiti waan akkasii jedhu garuu ilaalcha akkasii hin qabuani hamma tana duraallee jechuudha. Yeroo hojii kootii ariifadheen xumuradha. Yeroo boqonnaa kootis akkasumatti hin boqadha. Yoo deemanii ittiin ajajanis hojii biraatis akkasumatti ajajamuudha malee hojii tokko qofa irratti yeroo koo gubu namoota sanis immoo aarsuu hin fedhu jechuudha. Maaliif tokkoffaa na fayyada waan ta'eef isaan qofa miti. Kanaaf na fayyada faayidaan kan koo immoo anumaaf ta'a waan ta'eef itti fayyadamu haala yerootis nan baraa deema jechuudha. Miidiyaalee yeroon fayyadamu yeroon itti fayyadamutu jira. Sa'aatii isaa adda qoqqoodee itti fayyadamutu jira. Kanaaf irra caalatti kan soorannu nuuf ta'uu qaba jechuudha. Kan irraa fayyadamnu nuuf ta'uu qaba jechuudha. Haala yeroo keenyattis ilaallee itti deemuu barbaachisaadha. Jireenyi kee fuulduratti taakkuu tokko akka tarkaanfattu gootee jirta. Maal jetteerta kanarratti jireenyi kee hammam akka tarkaanfatu hammam akka siqu maaliif jireenyi kee walumarratti tuulamaa gaafa deeme ba'asee ta'amti. Isa sana immoo jalaa salphisaa deemuudhaaf hammam hojjettee jirta hammam hojjennee jirra jennee gaaficha kana immoo of gaafachuu barbaachisaadha. Kanaaf hundumti keessan of gaafadhaa siniin jedha anis immoo ofan gaafadha. Jireenyi koo umrii koo kana keessatti hammam deemee jira wanti na barbaachisu sana hammaman hojjedhee argamee jira hammaman hojjedhee mul'adhee jira kan jedhuudhaaf immoo hundumti keenya of ilaaluudha. Baay'een keenya umriin keenya nurraa deemee umriin keenya akkas ta'ee waan akkasii jechaa jira. Garuu umrii hojjenne sanitti umrii jiraanne sana keessatti maal hojjenne isa jiru sanii ilaaluun madaaluun baay'ee barbaachisaadha. Ani isa kanarratti baay'ee dhaloonni baay'een yeroo umriin keenya nurraa deemee numa jenna hundumti keenya walumaa galatti jechuudha. Especially Golaambaa keessatti umriin keenya nurraa deemee jenna. Garuu umrii deeme sana keessatti maal hojjennee bu'aa maalii buusnee dabarre kan jedhu immoo of deebinee of ilaaluudha. Gaabbii akka hin taaneef hojii bu'aa qabu. Haa xinnaattu waggaatti waan salphaa tokko hojjennee darbuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif nu fayyada nu barbaachisa waan ta'eedhaaf jechuudha. Baruma baraan immoo Golaambaa keessas hin jiraannu. Baruma baraan immoo jireenyuma tokkicha sana jiraannu. Maaliif jireenyaa karaa jireenyaatti guddinaa gara guddinaatti deemna waan ta'eef isa kanarratti deddeemuudhaaf immoo iyyuu hojii keenya ilaalaa deemuun barbaachisaadha. Madaalaa deemuun barbaachisaadha. Kaayyoo waggaa tokko keessatti qabanne waggaa tokkotti maal akka hojjechuu qabnu adda baafachuudha. Isa kanarratti gaafii baay'een qaba garuu yeroo biraatti hin deebi'a. Isa kanarratti waan tokko dubbachuun barbaada. Dhaloonni baay'een keenya karoora waggaa qabanna osoo hin taane karoora waggaa 5 kan hin xumurannetu jira. Ijoollee baay'een yeroo baay'ee yeroo haasa'an irratti nagaa waggaa ganaa biyya ambaa kana guuteen jira homaa tokko iyyuu hin hojjetanne kaayyoon koo galmanaaf hin geenye biyya galuudhaaf rakkisaadha as taa'uudhaaf immoo rakkisaadha waggaa kana hunda guuteen jira akkamittiin akkas ta'a jedhanii dhaloonni gaafii na gaafatanii baay'eetu jira. Kanarratti ani kaayyoon ani qabu
yaannan qabuuf jiraata kana yookaan namoota kanaa fi waggaa dheeraa lakkoofsisaniidhaaf jireenya guddina jiraatanii jireenya milkaa'aa jiraatanii hojii waggaa dheeraa hojjetaniidhaaf jireenya milkaa'aa jiraatanii kan nama jiraachisu waaqadha kan nama milkeessus waaqadha. Isa kanaaf immoo waaqaa gaditti immoo abbaan karoora itti fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Anaaf maaltu barbaachisa? Jireenya koof maaltu barbaachisa? Jireenya maatii koof maaltu barbaachisa? Jireenya obbolaa koof maaltu barbaachisa? Jireenya biyya koof maaltu barbaachisa? Jennee adda adda qoqqoonnee jiraachuudha maaliif maatii ofirraa mataa ofirraa ka'a mataa ofirraa karaa maatirraa karaa naannoo akkasitti mixiree guddinni gaafa deemu jechuudha. Kanaaf isa kana jalqaba irratti of kunuunsuun barbaachisaadha. Ofiif dhaabachuunis barbaachisaadha. Kanaaf namatu hojjetee argata malee hojii santuun hojjetee nu argata miti yeroo baay'ee. Isa kanaaf immoo kaayyoo keenya galmaan ga'uudhaa fi isa xinnoorraa kaanee of keenya irratti xiyyeeffannee hojjannee of danda'uun baay'ee barbaachisaadha. Gaafa nuti of dandeenye namaaf jiraanna. Gaafa nuti kan keenya jennee harkatti qabannee irraa fuunee kennine gaafa ofii keenya dhabnee duwwaa taanee namaaf kennine nuti immoo uumaan qabnu karaatti hafnaa kan nuti kennineef sunuyyuu kan nuti gargaarre sunuyyuu karaatti nu dhiisuu danda'a jechuudha. Kanaaf yeroo namallee gargaaru yeroo namas gargaartanii parsantiidhaan adda baasnee hojjechuu qabna jechuudha. Nama gargaaruun immoo gaarummaadha waan ta'eef badaa miti. Isa kanaaf nama gargaaruun akkuma jirutti ta'ee obboleessa obboleettii gargaaruun akkuma jirutti ta'ee maatii ofii gargaaruun akkuma jirutti ta'ee rakkataa gargaaruun akkuma jirutti ta'ee jireenya ofiitis jiraachuun barbaachisaadha. Of dagachuun gaarii miti. Isa dhalootni immoo umrii akkanaa kan jiraadhe waggaa akkanaa kan jiraadhe jedhaniif isa kanaaf immoo amma kan darbe dhiisati kama dhufan hojjedhaadha. Kanuma dhufurratti dhaabadhaa deemaa. Kan dhufurraa kanarraa ammuma tokko jedhaa gaafa jalqabdanii tokko jettanii gaafa jalqabdanii milkooftu milkaa'ina qabdu garuu kutannoo qabaadhaa murannoo qabaadhaan isiniin jedha obboloota koo jechuun barbaada. Dhaloonni sun amma fakkeenyaaf akka gabaas keessatti yookaan dhagaan ta'e sagalee ani qabuuf kanaadha. Hundumti keenya immoo akka milkoofnuuf jabaannee akka hojjannu waaqayyo nu haa gargaaru.